Kunnan bultoonni godina buunnoo beddellee aanaa beddellee qonna isaanii ammayyeessuuf bu'aawwan teeknooloojii ammayyaatti fayyadamanii hojjechaa jiru. Kunnan bultoonni kunneen hubannoo ogeessota qonnaarraa argatanitti fayyadamuun lafa keenya tiraaktaraan qonnee kilaasteraan oomishaa jirraa jedhaniiru. Kanaan dura dhiisee bartee amma mootummaan amma kennaa jiruun walitti jijjiirree wal gurmeessine bifa tokkoon akka qotamu, bifa tokkoon akka haramamu, bifa tokkoon akka faca'u, bifa tokkoon akka eegamu. Goonee itti jirra jechuudha. Nama sangaan qabnes gidduumatti hammachiifneetu iyyuu wal gargaarree baay'ee faayidaa baay'ee qaba. Kilaasteraan hojjechuun hojiinis salphaadha. Baay'ee nutti salphata isa qobaa deemnurra. Kilaasteraan hojjechuun wanta gaarii. Kilaasteraan qindoomnee hojjechuudhaaf baay'ee nu gargaara. Kilaasteras fidee kunoo nu agarsiiseera. Waan durin beekne sangaadhaan qonnee faayidaa irraa argataan jiru waan ta'eedhaaf. Itti keenya heektaara 15 walakkaadha. Dhiira 20 fi dhalaa 3 waliigala nama 28 qonna bara kana irratti hirmaannee kilaasteraan hojjechaa jirra jechaadha. Bulchaan aanaa beddellee obbo Ajiibuu Mokonnoon bara kana aanichatti qonna ammayyeessuuf qonnaan bulaan kilaasteraan akka oomishuuf hojjetamaa jiraachuu himanii aanichatti tiraaktaroota qonna waldaa fi dhuunfaan qindeessuun hojjetamaa jira jedhaniiru. Kaanaa keenyatti hojii qonnaa kilaastera boqqolloo kilaastera 404 irratti heektaara 8995 irratti hojiin oomisha boqqolloo jalqabee jiraa jechaadha. Midhaan agadaa kan Mishingaa kilaastera 8 irratti heektaara 120 irratti hojjetaa jirra. Hojii kana hojii qonnaa aadaa keessaa baanee tiraaktaraan qonnee qonnaan bulaan keenya galii fooyya akka argatuuf hojiin hojjetamaa jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina buunnoo beddellee obbo Daawit Jifaar qonna gannaa bara kanaatiin lafa heektaara 100,000 fi 70,000 ol misoomsaa jiraachuu himanii lafa kana keessaas lafti heektaara 100,000 ta'u kilaasteraan qonnaan bultoonni akka misoomsaniif hojjetamaa jira jedhaniiru. Godina kanaatti kan socho'aa jiru qabannee kan hojjechaa jiru 100,074 ol qonnaa gannaatiin aguuguudhaaf heektaara amma kana hojjechuudhaaf kan socho'aa jirru. Yeroo amma akkuma agartan immoo keessumattuu kilaastara keessatti makaanizeeshiniin hojjechuun hojii xiyyeeffannaa guddaa qabu akka ta'e hin beekama. Waliigala sochiinaa kan makaanizeeshinii akka godina keenyaatti keessumattuu tiraaktaraan fayyadamuun hanqina guddaadha kan qabu. Hanqina guddaa sana qabu kan qabu sana furuudhaaf qonnaan bultoonni keenyas aanoleen keenya hundumtuu karaa wal fakkaataa ta'een hubannoo kan argatanii akka isaan socho'anuuf sochii baniinsaa yoo xiqqaate makaanizeeshinaan naannoo heektaara 100,000 ol hojjechuudhaaf warra kaanis dammaqsuudhaaf haala kanaan jalqabnee jirra jechuudha. Qonna gannaa bara kanaa irratti hanqina sanyii filatamaa fi xaa'oo mudate hiikuuf xaa'oo kompoostii kuntaala 6,500,000 ta'u qonnaan bulaan qopheessuu isaas obbo Daawit simaniiru. Godina keenyaatti hanqinni sanyii hanqinni xaa'oo akka jiru dursineeti kan irratti waliigallee hubannee jirru. Kana furuudhaaf xaa'oon uumamaa durfamee akka inni qopheeffatu qonnaan bulaan keenya sarkaadhaan jiru hubannoo argate xaa'oo uumamaatiin akka inni of qopheessu barmu kompoostii sicoo irratti karaa garaagaraa ta'een hubannoon kennamee rakkoo kana hiikuudhaaf kompoostiin miliyoona 6 isaa ol yeroo ammaa qophaa'ee sochii hojiitti galameeti kan jiru. Iddoota sanyii garaagaraa argachuudhaaf wanti nu aanaalee godinaalee garaagaraa naannoo garaagaraa hordofaa jirru jira. Inni kun tokko garuu immoo qonnaan bulaan keenya rakkoo kana furuudhaaf sanyiidhuma fooyyaa of harkaa qabu akka inni bakka ittiin buufatu kallattii qabannee socho'aa jirra jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa godina buunnoo beddellee obbo Araggaa Shuggut qonnaan bulaan nyaataan of danda'u bira darbee oomisha gahaa ta'e gabaaf akka dhiyeessuuf makaanizeeshinii qonnaatti fayyadamuun murteessaadha si jedhanim. Ganna kana immoo bifa adda ta'eetiin hojii oomishaaf oomishtummaa dabaluu keessumaa biyya alaatii oomisha gashuun qabnu kallattii jedhuutiin kan biyya keessaatiin oomisha biyya alaatii galuu hambisuun bakka buusuun akkasumas carraa hojii uumuudhaaf oomishaaf oomishtummaa dabaluun keessuma immoo gama makaanizeeshinii qonnaatiin jijjirama guddaa fiduudhaan qonnaan bulaan keenya gara qonna ammayyaatti akka ce'uuf hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa jira. Tarkaanfiiwwan jajjabaanis fudhatamaniitu jiru.